Anaaf homaa miti. Sadarkaadhaan qoodamee ulaagaatti irradhee yoon dhabes tarree riyya. Obboloota koon inaaffamee ormas natti ta'anii yoo na buusaan allayya. Anaaf homaa miti. Kanarra naa guutee isaan gadirratee jireenyan jiraadhu. Na waliin adeemee karaattis yoo na buuse hiriyyaan jaalladhu. Anaaf homaa miti. Kafana koo godhadhee qullaa koo naaf dhoksa jedhe. Miltoo naaf ta'a jedhee adda baasee filadhe. Icciitii garaa kootii itti dubbatadhee tokko tokkoon lakkaa'ee oolee utuu hin bulin yoon harka namaattis madaa'e anaaf homaa miti. Anaaf homaa miti yaada koos itti hin laadhu. Qaba anoo kana nama nadhu. Bara kooyyuu isaaf kanan laadhu. Yoo ani waammadhe kan naaf owwaatu foonsaa iyyuu miti lubbuu isaa kan naaf of laatu qaba anoo. Sin jibbee sin nuffee kan naan hin jenne ulee ittiin na tissu kan yoomilleen suuqqanne. Funyoon jaalala isaatii bowwaa qilillee keessa kan qaqqabu bobaasaa jalatti kan ofitti na qabu. Qaba anoo. Qaba anoo waaqa akkasii eenyudha yoo naan jettani gooftaa keenya Yesuus Kiristoosii.